Welcome to grade 9 chemistry. Baga barnoota baga nagaan kara barnoota chemistry kutaa sagalaffaa nagaan dhuftan. So barnoota chemistry kutaa sagalaffaa kana cover page isaa inni jalqabaaf kana fakkaata duraa fi duuban jechuudha. So haaluma kanaan cover page isaa kitaaba haaraa kun bifa kana fakkaata jechuudha chemistry kutaa sagalii kana. So cover page kun cover page duraa duuban jirtu jechuudha. Isiin tun tan duraan jirtu yoo ta'u tun immoo duuba kara duubatiin jirtu jechuudha. So mee kara baafataa yaana. So kun fuula isa jalqabaa isa itti aanu kan akkaataa kitaaba isin jabeessan isin himaa jiru jechuudha. So kunis fuula isa lammaffaati. So inni kun konteenti kitaabicha keessaniiti jechuudha. So kana baranna jechuudha haadhumatti unity konteenti table of konteenti qabiyyee kitaabichaa waliigalatti gaara dubbannee sanboota karaa leessaniitti dabarachuudha. So contents unity tokkoffaa ulaalle unit 1 chemistry and its importance. Chemistry fi waa'ee faayidaa chemistry kan ilaalu boqonnaa tokkoffaa irratti jechuudha. So boqonnaa tokkoffaan kun mata duree xixiqqoo gartee subtopic jedhamtu 5 keessaa qaba jechuudha. Definition and scope of chemistry 1.2 science. So kana fakkaata akka tuqaa lamarratti gaa walitti dhufeenya chemistry fi saayinsii uumamaa birootii wajjin qabu ilaalla. Jalqabarratti immoo waa'ee ibsaa chemistry fi waa'ee gahee chemistry'n tokko jireenya guyyaa keessatti qabaatu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Inni itti aanu takka tuqaa sadii keessatti maal ilaalla? The role of chemistry plays in production and in the society. Gahee chemistry'n wantoota garaagaraa oomishuudhaa fi akkasumas hawaasa keessatti qabu kan laallu ta'uu isaati. Takka tuqaa afuritti keessatti immoo jalatti immoo kan laallu some common chemical industries in Ethiopia kan laalla jechuudha. So kana fakkaata boqonnaa lammaffaan immoo gaa unit 2 tuni measurement and scientific method waa'ee measurement yookaan saffaruutii fi akkasumas karaa saayinsaawaa kana hojii ilaallu jechuudha. As jalatti boqonnaa lammaffaa kana jalatti maal saatoopikii yookaan immoo turee xiqqaa lamaa jira. Lama tuqaa takka jalatti measurement and unit in chemistry. Saffara yookaan madaaluudhaa fi unitii chemistry keessatti unitii akka sadarkaa addunyaa beekaman chemistry keessatti jiran kan hojii ilaallu yoo ta'u, lama tuqaa lama immoo chemistry as experimental science. Chemistry akka saayinsii qorannaa tokkotti jechuudha. Akka saayinsii qorannaa keessi tokkotti yeroo ilaallu hojii ilaallaa jechuudha. Akkasumas boqonnaa sadaffaan jechuun unit 3 structure of the atom. Waa'ee caasaa atoomiiti kan ilaallu jechuudha. Boqonnaa sadaffaa irratti jechuudha. So boqonnaa sadaffaan kun gaa if jalaa saabtoopikii yookaan immoo mata duree xixiqqoo 5 keessaa qaba. Sadii tuqaa takka historical development of atomic theories of matter. Waa'ee seenaa guddina yookaan dagaagina argamiinsa teorii gartee atomic theory kan laallu yoo ta'u, sadii tuqaa lama immoo waa'ee fundamental laws of chemical reaction itti ilaallaa jechuudha. Sadii tuqaa sadiirratti maal ilaalla? Waa'ee atomic theory'ti. Theory atomaawaa. Sadii tuqaa afur immoo waa'ee discovery of fundamental subatomic particle and the atomic nucleus. Jara kana ilaallaa jechuudha akkaataa argama paartikilootaatii fi atomic nucleusii fa'aa kan laallu ta'uu isaati jechuudha. Sadii tuqaa shanirratti jalatti immoo kan nuti ilaallu composition of an atom and the isotopes. Waa'ee qabiyyee compositionii atoomitii fi akkasumas argamuu isotopootaa kan laallu ta'a jechuudha. So boqonnaa isa afuraffaa irratti maal ilaalla? Predict classification of elements.
waa'ee predictability kan laallu jechuudha. As jalatti egaa boqonnaa afuraffaan kun mata duree xixiqqoo afur jalaa qaba akkuma argaa jirtanitti jechuudha. Afur tuqaa takka irratti historical development of predict classification of elements. Akkaataa seenaa guddina fi argamiisa ramaddii garee predictability gartee elementootaati jechuudha. Akkasumas afur tuqaa lamarratti jechuudha. Mendeleev's classification of the elements. Waa'ee Mendeleev classification of elements kan laallu jechuudha. Afur tuqaa sadiirratti immoo the modern at predictable. Predictability ammayyaata kan laallu jechuudha. Afur tuqaa afurratti immoo kan nuti laallu the major trends in the predictable. Tokko trendii argamiisa waa'ee garee predictable keessatti kan laallu ta'uu isaati jechuudha. So boqonnaa shanaffaan immoo waa'ee chemical bonding. So concerning about chemical bonding. Look, asirratti boqonnaa shanaffaan kun afur jalaa qaba. Shan tuqaa takka irratti maal laalla? Waa'ee chemical bonding yoo laallu. Shan tuqaa lamarratti maal laalla? Waa'ee ionic bonding yoo laallu. Shan tuqaa sadiirratti immoo waa'ee covalent bonding ilaalla jechuudha. Shan tuqaa afuritti maal laalla? Metallic bonding ilaalla jechuudha. So kana fakkaata boqonnaa shan qabaa jechuudha kitaabni keessan. Kun boqonnaa shanitti qohiramee jira jechuudha namoota jira kanaafuu boqonnaa takkafarraa eegalla jechuudha. So fuulli boqonnaa tokkoffaadha kana fakkaata unit 1 jeeti. Asirratti keemistiriin jidduu jira. Asitti ijaasaan kun maaltu jira? Building construction. Construction yookaan immoo wantoota meeshaalee garaagaraa tolchuu jechuudha. Asitti gama isaan kun maaltu jira? Keemistirii kanaa jetti medicine. Waa'ee qorichaati jechuudha. Waa'ee qoricha oomishuudha. Gubbaa kanatti immoo waa'ee agricultureeti, waa'ee qonnaa. Akkasumas isa jala kanatti immoo waa'ee food production jechuudha. Akkaataa nyaata itti oomishan. Kanaatu jira. So kan maal seete gabaabumatti boqonnaa tokkoffaan kun kanaan samaraayis ta'ee jechuu ni danda'ama jechuudha. Maaliif keemistiriin gahee keemistirii qabu kun jira. Keemistiriin karaa wantoota garaagaraa tolchuudhaan konistirakshinii meeshaalee ijaarsaa garaagaraa tolchuudhaaf ni oola. Keemistiriin qoricha garaagaraa tolchuudhaaf qoricha garaagaraa kan dhukkuba garaagaraa fayyisuu tolchuuf ni oola. Akkasumas keemistiriin karaa damee fayyaatiin karaa sektara qonnaa keessatti gahee guddaa taphachuu isaati jechuudha. Akkasumas nyaata gosa garaagaraa warshaa keessatti ta'uu danda'a, mana ta'uu danda'a, karaa aadaatiin karaa ammayyaatiin ta'uu danda'a. Gosti nyaataa oomishamu hundi garee beekumsa keemistiriitiin wal qabatu isaa asirratti kan nuyi himu jechuudha. So chemistry and its importance. So unit 1 referring with chemistry and its importance. Boqonnaa tokkoffaa maal jalqabna? Keemistirii fi faayidaa keemistirii. Keemistirii fi faayidaa keemistirii kana ilaallaa jechuudha. So here is connectivity of jechuudha. So look amma asirratti look asirratti ammaan tana maal seetanii since chemistry is so fundamental to our world waan keemistiriin baay'ee barbaachisaa ta'e jechuudha. Addunyaa tokko dhala namaa addunyaa baay'ee jiraataniif fundamental ta'uu isaa jechuudha kan asitti himu waan ta'eef it plays a role in every life. Tokko jireenya dhala namaatiif gahee guddaa taphatu isaati jechuudha. And touches almost every aspect of our existence in some way. Akkasumas tokko jireenya dhala namaa akka jiraatu kan taasisu ta'uu isaati jechuudha. So chemistry is essential for meeting our basic needs such as food, clothing,
shelter, healthy, energy, clean air, water, and soil. So keemistiriin jira. Keemistiriin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Beezik niidii yookaan immoo meeshaalee bu'uura jireenyaa nu argamsiisuudhaaf beezik niidis kan kun meeshaalee bu'uura jireenyaati jechuudha. Kan akka nyaataa, food, kan akka clothing, kan akka uffataa, shelter, kan akka mana jireenyaa, healthy, kan akka fayyaa, akkasumas energy, kan akka anniisaa garaagaraa hojii garaagaraa itti hojjennu. Clean air, kan akka qilleensa qulqulluu, and water, kan akka bishaanii, akkasumas kan akka biyyee wantoota garaagaraa biqilchuudhaan beekamtu tanaa ta'uu isaati jechuudha. So in this unit, the definition and the scope of chemistry akkasi gaafa qonnaa tokkoffaa kana keessa maal ilaalla? Kun nuti ilaallu ibsa keemistirii tokko tokkodha jireenya guyyaa guyyaa keessatti raawwatu. So definition and the scope of chemistry jechuun ibsaa fi definition jechuun akkasumas scope of chemistry jechuun immoo gahee keemistiriin nu hubannu jechuudha. Akkasumas the as natural science. Akkasumas kan nuti maal ilaalla? Walitti dhufeenya relationship, walitti dhufeenya keemistiriin dameelee saayinsii uumamaa wajji qabu kan laallu ta'uu isaati jechuudha. Akkasumas the role it plays in production and in society. Gahee keemistiriin wantoota garaagaraa tolchuudhaa fi akkasumas tokko tokko jireenya hawaasaa keessatti gahee inni qabatu wajji kan laallu ta'a jechuudha. And also some common chemical industries in Ethiopia. Akkasumas keemikaala bebeekamoo industirii Itoophiyaa keessatti argamtu kan wajji laallu ta'uu isaati jechuudha. Kanaafuu akkasumas their products are presented thoroughly. Gartee chemical industry jechuudha. Keemikaalota industirii Itoophiyaa yookaan warshaa Itoophiyaa keessatti argamu kan wajji laallee isaan booda immoo piroodaktii yookaan immoo oomisha waan isaan irraa oomishamu. Waan keemikaalota kanarraa oomishamu kan wajji laallu ta'a jechuudha. Guutummaatti boqonnaan kun kanaan haguugamee ta'uu isaati. Amma haa eegallu takka tuqaa takka irraa jechuudha. Takka tuqaa takka. So definition and scope of chemistry. Takka tuqaa takka maal irraa eegalumna? Ibsa keemistiriitii fi scope of chemistry irraa jalqabnaa jechuudha. So in this section, two aspects of chemistry are going to be dealt with. Tokkoffaan, the first is definition of chemistry. Jalqabarratti maal laalla? Akkuma dubbachaa turetti waa'ee ibsa keemistiriiti jechuudha. Ibsa keemistirii. Akkasumas which will be followed by what? Akkasumas kan itti fuunu maali? Scope of chemistry yookaan immoo gahee keemistiriin nu fayyadu faayidaa gartee jireenyaaf hawaasaaf jireenya hawaasaatiif fayyadu kan laallu ta'a jechuudha. Okay, let's start with the 1.11 definition of chemistry. So look, chemistry is the science that deals with the property, composition, and the structure of substance. Such substances include elements and compounds, and the transformation they undergo, and the energy that is released or absorbed during this process. Kana jechuudha. Keemistirii jechuun damee saayinsii uumamaa kan waa'ee amaloota wantoota kan akka qabiyyee yookaan ijaaramiinsa wantoota akkasumas kan akka caasaa wantootaa kanneen akka elementootaatii fi kan akka kompoundootaa kan qoratu ta'uu isaatii jechuudha keemistiriin. Akkasumas jijjiiramoota isaa keessa ta'u kan qoratuu fi akkasumas enerjii jijjiiramoota kan keessatti riliis taatu yookaan baatu yookaan kan xuuxamtu kan seentu jechuudha. Riliis jechuun kan keemikaala irraa bahu
Absorb jechuun immoo kan keemikaala saniin xuuxamu jechuudha. Enerjii kana kan hunda adeemsa kana hunda kan qoratu maal damee saayinsii uumaa kan keemistirii jedhamu kanaa jechuudha. Okay. A substance comes to matter with uniform property. Wantoota jechuun waan bakka teessu qabdu distinguish it from other substances. Tokko tokko bari so this is because every substance has its own unique composition. Sababni isaa tokko tokko wantoonni addunyaa kana jiraatanii amala kun maal ibsa? Bishaan ibsa. Wanni tokko addunyaa kanarraa akka bishaan kan hin jirtu jechuudha. Wanni amala bishaan kana qabaatu addunyaa kanarra hin jirtu. Kanaafuu bishaan amala kana qabaachuudhaan bishaan ta'ee addunyaa guutuurratti adda ba'ee beekamaa jechuudha. Okay, composition. Composition is the nature of something ingredients or constituents. How a whole or mixture is made up. Composition jechuun uumama wantoota tokkoo yookaan immoo constituentii qabiyyee qaama isaa keessatti jechuudha. Ijaaramsa qaama isaa keessatti wantoota jiraatu jechuudha. Akka waliigalatti wanta kanarraa yookaan immoo wanta makaa tokkorraa yeroo ijaaramu wanni sun maal jedhama? Compositionii jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf
table salt soogiddi tokko chemically composed of elements sodium and chlorine. Soogiddi makaa elementii soodiyemiitii fi chloriniiti jechuudha. So haaluma kanaan stainless steel spoons are solid solution or alloy of chromium and carbon and other elements. Akkuma kanatti egaa tokko tokko meeshaalee argamuun isaa makaa wantoota yookaan immoo makaa waan tokkorraa yookaan gosa qabiyyee tokkorraa ijaaramu jechuudha. So qabiyyeen wantoota walitti dhufee wantoota ijaaruu maal jennaan composition yookaan immoo qabiyyee wantoota sanii qaama ijaaramiinsa molekiiloota qaama waan sana ijaaruu jedhamee beekamaa jechuudha. So the arrangement and the relationships between the parts or elements of something complex is known as its structure. Akkaataan ijaaramiinsa yookaan walitti dhufeenyi paartii tokko yookaan immoo elementii tokko kompleksii isa taasisu jechuudha. Walitti dhufeechu caasaan inni irraa ijaaramu sun maal jedhama? Structure jedhama jechuudha. Structure jedhama. Maaliif wantoonni garaagaraa walitti dhufanii caasaa wayii tokko yeroo uuman caasaan sun immoo kompleksii taatee yookaan walxaxaa taatee waan san akka bireeddu yookaan immoo akka ijaaramtu taasifte jechuudha. So adeemsa akkasii known as structure. Fakkeenyaaf ilaallume. The school buildings are made up of roof. Ijaaramiinsa mana barumsaa keessatti roof ni jira, siilingiin ni jira, door ni jira, window ni jira, walls yookaan dhaabni ni jira jechuudha. Akkasumas floor ni jira jechuudha. Floor. Dirri mana keessatti jechuudha. Dirri mana keessa bakka kursi keessa kaa'amtee isin irra teessanii baratan kan akka floor jechuudha. Roof jechuun immoo dirree alaati. Dirree kompaawundii alaati jechuudha. Roof yookaan immoo naannoo kompaawundii jechuudha. Qitaa yookaan marga tan qabdu ta'uu dandeessi jechuudha. So akkasumas ulaa, windoo yookaan immoo maskootaa fi dhaaba manaa kana hunda walitti dhufee sadarkaadhaan wal ijaaranii jechuudha. In certain order. Maal uumanii? The arrangement of each these parts are known as the structure of the school buildings. Look, caasaa barumsaa uumanii jechuudha. Hundi meeshaalee nuti walitti haasofnu kun walitti dhufee mana barumsaa kan dagaasan yookaan kan mul'isan ta'uu isaati jechuudha. So kan fakkaatu kunis meeshaan gubbatti haasofne waa'ee soogiddaa salt, waa'ee soogiddaatti salfariidha. Akkasumas goldiidha. Fiijarii takka tuqaa takka irratti jechuudha. Okay, every substance in our environment is continuously changing from time to time due to both external and internal forces. Tokko wantoota addunyaa kana gubbaa yookaan naannoo teenya keessa jiraatanii yeroo irraa yerootti ni jijjiiramanii jiru. Jijjiiramni isaanii itti fufaa jechuudha. Yeroo irraa yerootti. Sababni isaa humnoota alaatii fi humnoota keessaatiin dhiibbaa irratti waan gaggeeffamu. Humnoota alaa kennuun fakkeenyaaf wanti takka naannoo takka keessa yookaan laga keessa yookaan dirree keessa yookaan ruusii keessa yoo jiraatte dhagaa ta'uu dandeessi yookaan immoo sibiila ta'uu dandeessi. Waan sana gubbatti external force yookaan immoo dhiibbaa alaa rooba ta'uu danda'a, aduu ta'uu danda'a, qabbana ta'uu danda'a jechuudha. Dhiibbaa alaatiin caccabaa jechuudha. Caccabeeti diigamee karaa bifa jibbiirra jijjiiramaa jechuudha. Internal force immoo jijjiirama humna yookaan jijjiirama keessoo meeshaa san keessanii keessatti kan gaggeeffamu jechuudha. Humnoota alaatii fi external force humnoota alaatii fi humnoota keessa meeshaa saniitiin jijjiiramoonni meeshaa irratti yookaan immoo wantoota irratti dhufu kun kan taasifamu ta'uu isaati jechuudha. Due to this change, sababa jijjiirama kanaatiif it transform from one form into other. Sababa jijjiiraminsi dhiibbaa alaatii fi dhiibbaa keessatti irratti dalagee kana jechaaf sabistaansii yookaan immoo wanti sun bifa duraan jirurraa karaa bifa biraatti jijjiiramaa jechuudha. So the transformation of a substance is marked change in form, nature or appearances. Adeemsi jijjiiramni
wantoota irratti ta'u sun kan akka jijjiirama bifaa, kan akka jijjiirama uumamaa, akkasumas kan akka jijjiirama ilaalcha yookaan immoo appearance argamuu isaatii argamu. Akkamitti akka argamu duraa yoo kurfaate baxxatee argamu, yoo duraan jajjabaate hurraatee argamu appearance jechuun kana jechuudha. These transformations are accompanied by energy changes. Jijjiirama kun kan dhufu maali? Anniisaa jimaatiin jijjiirame jechuudha. Okay, 1.11 scope of chemistry. Okay, the study of modern chemistry has many branches, but can generally be broken down into 5 main disciplines. Chemistry gaa branch hedduu qaba. Branchilee kana keessaa immoo branchilee shanan kana ilaallaa jechuudha. Physical chemistry ilaalla. Physical chemistry jechuun it is a study of macroscopic property. Look, macroscopic property jechuudha. Property gosa gartee wantoota gurguddoodha. Property amaloota atomawaa jechuudha. Akkasumas phenomena in the chemical system. Akkasumas chemical system keessatti phenomena jiru kan jijjiirama jiru hunda kan qoratu bifa damee chemistry kan physical chemistry jedhamu kana jechuudha. A physical chemist may study such things as the rate of chemical reaction. Akka jijjiirama yookaan saffisaan gaggeeffamu chemical reaction kan akka the energy transfer that occur in reaction. Energy reaction keessatti transfer yookaan bakka jijjiiramu jechuudha. Or physical structure caasaa fiizikaalaa jechuudha. Caasaa fiizikaalaa meeshaa sanii jechuudha. Yeroo at molecular level sadarkaa molecularity jechuudha. Sadarkaa molecularity kan qoratu ta'uu isaati physical chemistry jechuudha. Lammaffaatti maali? Organic chemistry. It is the study of substance containing carbon. Organic chemistry akkuma beekamu damee chemistry kan waa'ee substaansii kaarbanii of keessaa qabanii kan qoratu jechuudha. Carbon is one of the most abundant elements in the earth and it is capable of forming a tremendously vast number of chemicals, over 20 million so far. Most of the chemicals found in all living organisms are based on carbon. Organic chemistry akkuma beekamu gosa keemikaalota gosa elementoota kan kaarbanii of keessaa qaban qoratu. So kanaafuu kaarbaniin akkuma beekamu tokko lubbu qabeeyyii kan reaction lubbu qabeeyyii keessatti gaggeeffamu keessatti gahee guddaa taphatu isaati jechuudha. Gahee guddaa wantoota garaagaraa oomishuu keessatti jechuudha lubbu qabeeyyii keessattuu organic chemistry kun kan inni ilaallatu kan inni qoratu jechuudha. Akkasumas number 3 sadaffaratti jechuudha inorganic chemistry it is the study of substance that are not carbon based on carbon. Gosa sabis wantoota kan carbon of keessaa qabna kan qoratu jechuudha. Inorganic chemical are commonly found in rocks. Chemicalonni inorganikiidha kan akka dhagaa keessatti kan akka albuudota garaagaraa keessatti kan argamu ta'uu isaati jechuudha. One current important area of organic chemistry deals with the design and the property of materials involved in energy and transformation technology. Kana jechuudha. Inni itti aanu of analytical chemistry dha. It is a study of composition of matter. Why composition of matter composition kan lalu it focus one separating at the basu matter je kan ibsa jechuudha. Inni taan inni shanaffaan biochemistry. It is a study of chemical processes that occur in living things. It may cover anything from basic cellular up to understand the diseases that treatment. Kana jechuudha. Biochemistry walitti dhufeenya chemistry biology kan himu jechuudha. Waa'ee lubbu qabeeyyii basic cellular structure jechuudha. San irraa haga qoricha garaagaraa tolchuutti kan oolu ta'uu isaati jechuudha. So har'aaf nuuf yeroo itti aanuuf itti deebina nagaatti jiraadha.